Nageen hadarsu daawwattoota yemenni kabajamoo oduu yeroo kana qopheeffanneen isinitti himaa oduu dursuun hangafoota odoom. Qondaala olaanaa fi itti aanaa barreessaa olaanaa Koongirensii Federaalaa Oromoo kan ta'an obbo Hamzaa Booranaa gufachuun jijjiirama siyaasa dinagdee Itoophiyaa gaagama namummaa siyaasaa dinagdee fi hawaasummaa biyyattii hordofsiisee jedhe. Koloneel Gammachuu ayyaana uummata Oromootti waan guddatu as deemaa jira jedhan. Director olaanaan OMN obbo Dajanee Guutamaa uummanni Oromoo guyyaa Giving Tuesday muddee 2 bara 2025 irratti deeggarsa OMN akka taasisu waamicha dhiyeesse. Daballi mindaa hojjettoota seeraan hojii irra nuuf oolaa hin jiru jedhan barsiisonni kutaalee Oromiyaa garaagaraa. Daawwattoota OMN kabajamoo kun hangafoota oduu kanaaf kanneen biroo akka itti aanutti qindeessineeti jirra. Miidiyaa sabaatuun kurfaamaa OMN abdiin uummata suuma. Barri bara dijitaalaati. Jabana dijitaalawaatti tooftaan oomishaa fi oomishtummaa ofii ittiin dhaadheffatan jijjiiramuu qofa osoo hin taane hiree bal'aas warra biizinasii hojjetuuf fidee dhufeera. Akka kaleessaa TV yookaan raadiyoon takkaa himamee yeroon oomishnii fi tajaajilli keessan dagatamuu darbee jira. Miidiyaaleen akka OMN tooftaalee tamsaasaa dijitaalawaan maamiltoota miiliyoona horatan immoo dirree dhaadhessaa keessan hangafaa ta'uu qabu. Hordoftoota miiliyoona 3 Feesbuukii qofaan yuutuubii irraan ammoo sabiskiraayibaroota miiliyoona tokkotti siqu kan horate Oromiyaa Miidiyaan Neetwork takkatti miiliyoonota fiitti addunyaa jiraniin oomishaa fi tajaajiloota keessan himam. Bara wajjin tarkaanfachaa hiree tana fayyadamuun OMN irratti oomishaa fi tajaajiloota keessan beeksifadha. Miiliyoonota irraa amantaa kan horate OMN waliin hojjedha. Dhugaa sabaa karaa dhugaatiin OMN. Qondaala olaanaa fi itti aanaa barreessaa olaanaa Koongirensii Federaalaa Oromoo kan ta'an obbo Hamzaa Booranaa gufachuun jijjiirama siyaasa dinagdee Itoophiyaa gaagama namoomaa siyaasaa dinagdee fi hawaasummaa biyyattii hordofsiisee jedhe. Obbo Hamzaa Booranaa turtii OMN waliin taasiseen haalli siyaasa dinagdee Itoophiyaa qormaataa fi waraanaan kan guutamedha jedhe. Rakkoo Itoophiyaa hudhanii qaban keessaa rakkoon nageenyaa fi dhabamuun tasgabbii isa olaanaa kan jedhu qondaalli kaafaa Hamzaa Booranaa rakkoo nageenyaa fi tasgabbii guyyaa gara guyyaatti hammaataa jira jedha. Oromiyaa keessatti rakkoo nageenyaatiin uummanni bahaa gala dhabee jira. Ibiddi waraanaa uummata nyaatee fixee jira. Sababa rakkoo nageenyaa fi tasgabbiitiin qaala'insi jireenyaa ammoo qormaata biraa jireenya uummataa dukkaneesseedha jedha.